بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. وبلغون إسلاما هو بلسوطة سدنكا تجويد أسان أرموتين ويا هرأة كتا سدنكا دربيرتي وكتا بني رايكسون مخارج حروفا يوكان إدو حروفون رابعا halki yokan wa e kokeji sana sa atre harramu insha Allah kita ci anu makhraja ci anu yokan wa e arrabati tu arrabati wontota nanu sajiran wa e sani kita na sok no je sura gara sagantikati dem na je tu insha Allah jal kaba ironda ironjal kamnu bismillah barbati sada bismillah ranjal kamu kamna kanaafu warra kan laallu maali kokkee laallee jirra. Kokkee fi jawfii yookaan ammoo ona afaanii fi kokkee keessa jiru waa'ee isaanii ilaallee jirra. Makrajoonni walumaa galatti shan jennee turre. Makaarijni walumaa galatti ammaa makaarija ammaan shan jennee turre. Tokkoffaan jawfiidha, lammaffaan ammoo halqiidha, sadaffaan ammoo lisaan, afraffaan shafatayin, shanaffaan khayshuum. Khayshuum jechuun kana lamman ka duraa tokkoo fi lammaffaa dabarsinee jirra. Har'a kanaafuu sadaffaa arraba ka jedhu laallaa jechuun. Arraba yeroo jennu arrabi afaan keessa jira, garuu isaa olitti wanta hanak jedhamu jira. Har'a hurufoota arraba irraa ba'an miti kan laallu yoo rabbiin jedhe. Hurufoonni arraba irraa ba'an hedduudha. Arrabi qophaa isaatti makhraja gara 10 qaba. Iddoon hurufoonni irraa ba'an iddoo 10 arraba qofaa isaati jechuudha arrabni. Kanaafuu waan baay'eedha. Har'a maddi arrabi kun bakka meeqatti qoodama? Akkasumas immoo wanni arraba gubbaa jiru hanak jedhama yookaan immoo laanqaa jennuunsanii laagaa yookiin laanqaa jennuunsanii. Kanaafuu san maqaa isaaniitii fi akkaataa itti qoodaman san laallaa jechuun. Tokkoffaa hanak ka jedhu alhanak. Hanak jechuun laanqaa jechuun. Laanqaa fakkeenyaaf namni tokko afaan isaa banee kun gadirraa gara gubbaatti yeroo laallu gadirraa gara oliitti jechuudha. Gadirraa gara oliitti yoo laallu kun fakkeenyaaf afaan nama tokkootti haa jennu. Asitti ilkaan jira. Kun akka jiruun ilkaan haa jennu. Kanaafuu ilkaan kan margu maal irratti irga yookaan immoo lisa kan jennu jira. Lisa allisa namni hedduun allassaa jedha. Laam kasraadhaani allisa jedhama. Wanni ilkaan irra margu diimaan suni lisa jedhama yookaan irga jechuun. Ka itti aanee jiru irgatti aanee ka jiru. Akka wanni akka sararaa maalii jira kana afaan keessatti ni mul'ata. Sunammoo maal jedhama? Muqaddamul hanak. Hanak jechuun laanqaa yennee jirra. Laanqaan kun akkuma jiruun kun laanqaadha. Kun muqaddamul hanak jechuun dura aanaa laanqaa jechuun ka jalqaba isaa jechuun jalqaba laanqaa irgatti aanee ka jiru. Laanqaadha jechuun kun afaan gadirraa gara olitti gara gubbaatti yeroo laalludha. Ka itti aanee jiru muqaddamul hanak itti aanee ka jiru alhanak al'azmii. Laanqaa jabaa lafeedha. Azmii jechuun lafeedha yookaan ammoo alhanak as-sulb jedhaniini.
laanqaarraa lallaafaa fi jajjabaa jira. Laanqaan lallaafaa fi jajjabaa jira. Ka ergatti aanee ka jiru kun jalqaba laanqaati. Ka itti aanee jiru alhana kal ogmi laanqaa jajjabaadha. Dhumarratti immoo gara naannoo kanaatti laanqaa alhanak allahmi allahmi yedhani. Lahmi jechuun foon jechuudha. Maal jechuudha? Laanqaa lallaafaa, laanqaa jabaa fi laanqaa lallaafaa. Dhumarratti wanti akka rarraatee fakkaattutu akka jirti. Kana namni hedduu afaan bannee yoo gara daawwitiidhaan afaan keenya ilaalle dhumarratti wanti rarraatee jirtu suni allaha jedhamti. Dhumarra ka jirtu ishiidha. Isitti aanee ka jiru lallaafaan suni laanqaa lallaafaa. Alhanaka allahmii lallaafaa. Ka itti aanee jiru alhanaka alcazumii jajjabaa jechuudha. Laanqaa jajjabaa kalafee qabu kun. Asitti immoo muqaddamul hanaki jalqaba laanqaati. Ka ilkaan irratti margu immoo lisaa jedhama jechuudha. Kun laanqaa laallatee wanni jiru kana fakkaata jechuudha. Amma gara arrabaatti deemna. Gara arrabaa yeroo deemnu kun arraba haa jennu. Arrabi bakka sadiitti qoodama. Bakka sadiitti qoodama. Kun dhumarra wanni dhumarra jiru arrabarraa wanni dudduuba gara duubaarra jiru jadrul lisaan jedhama. Hundee arrabaa jechuu hundee arrabaadha. Kun dhumarra waan jiru. Kanaafuu ka jalqabarra jiru kuni inni jalqabaa kun aqsallisaan jedhama. Fagoo arrabaa. Maalirraa fagoodha? Hidhiin kan jiru asitti afaan banaarratti hidhiin kan jiru arrabarraa ka hidhiirraa fagoo jiru aqsallisaan jedhama. Ka itti aanee jiru ka asiimmoo wasaxallisaan walakkaa arrabaa. Ka dhumarra jiru immoo xoraf jedhama. Xorafallisaan jedhama. Kun immoo dhumarra ka jiru. Sanboota kun xorafallisaan irra aanee ka dhumarra jiru kun ra'sallisaan jedhaniini. Ra'sallisaan yookaan maqaa biraatiin muntahaa xorafallisaan. Xorafarraa muntahaa dhumii xorafa arrabaa ra'sallisaan jedhama jechuudha. Kanaafuu mataan bakka sadii qoodama. Aqsallisaan tokkoffaa, lammaffaa wasaxallisaan, sadaffaan xorafallisaan. Arrabi bakka sadiitti qoodama jechuudha. Kanaafuu asirraa maaltu ba'a? Walakkaarraa huruufa akkamtu ba'a? Xorafarraa huruufa akkamtu ba'a ka jedhu ni ilaalla jechuudha. Kun amma walakkaasaati yookaan immoo gubbaarraa qoonnee maddi arrabaa wanta jedhamu jira immoo arrabaaf lillisaanii haafataan arrabii maddii lama qabu. Ka asii kun haga asiitii fi asirraa immoo kun haga asii. Wanni gamanaan jiru kun arrabarraa ka maddii bitaa jiru asirraan ka maddii mirgaa arrabarraa. Haafata lisaan al-yusraa wa haafata lisaan al-yumnaa jedhama. Kun yusraadha, maddii bitaadhaan jira. Kun yumnaa maddii mirgaatiin ka jiru jechuudha. Maddiin arrabaa kunis kun akkanatti kunis ni qoodama. Ka gubbaarra jiru aqsaa haafaa jedhama. Ka itti aanee garanatti ka jiru immoo adnaa haafaa jedhama. Fiixisaa immoo muntahaa alhaafaa. Fiixa qarqara yookaan maddii arrabaa jedhamee akkasitti qoodama jechuudha. Kanaafuu laanqaan akkasitti ilaallee jirra. Arrabi immoo akkanatti. Itti aanee ka jiru immoo ilkaan. Ilkaanis
حروفته وكان مو قبيون عربا باس كيستي جهي قد رقب الكان جهي قد رقبا الكان ميكا قبنا تجرو اما مو الاسنان الاسنان الكان نمني قدتي جري الكان نمي كباسو الكان صدومي لما نمي فيارا اتشو نمي فيارا قبو الكان صدومي لما gubbaarra 16 gadirra 16 jechuun ilkaan lamaa ilkaan lamaa ka duraanii ka fuldurarra jiran ilkaan lamaa ka fuldurarra jiran ka gubbaa fi ka gadirra sanaayaa jedhaman tokkoffaa asanaayaa gubbaarra lama gadirra lama walumaa galatti meeqa 4 ka itti aanee jiru ilkaan lamaan fuldura gubbaati ka gadiirraa ka itti aanee jiru lammaffaa arrabaaciyaat jedhamanii arrubaaciyaat jedhanii warra dubbisan san sirriimti bifatxi irraa'ii kanaafuu isaan kunis gubbaarraa lama gadiirraa lama ergamaan rabbi sallallahu alayhi wasallam lola uhuud irratti وكسرت رباعيته عربي وني إلكا يرجع عربي كأبي لولا هو درتي أقسم اسمه عد ثاني درتي إيجاني رني كأبد رمي إلكا كان يشو إلكا لما فول درا جباني في كغدير رجرتو أسير رانتكا أسير رانتكا أسير رانتكا جبار رالما غدير رالما أفوري يشو كأتي أنا جرمو أنياب كونيس غبار رالما غدير رالما صدفة الأنياب كوني سور مغلطة أفرية شو سنبود أنياب تي أني كجرومو أو لا كجلكبا كونيس ولو مغلطة أفري أو مكان سامع جرام الضواحك الضواحك كون المغلطة أفري كولفو يتشو بيتاني عربي فاتي ليش تضحك لماذا تضحك انجر امامتي ضواحك جرامين لانها تظهر عند الضحك نمني توقو يورو كولفو الكان سارة اقور جريكم وامو الاتنيف ضواحك الامان يتشو اساني تي اني كجرو غبار سدي اسيني سدي اقور رايتشو لا غبار راجع قدير راجع اسان مال جر اماني الطواحين الطواحين ولما قلت تقول ألا ما يتشو طحن يتشون داكو دبيت تاني نعفو نمني يرو اللانفتو إساني نلانفتا نمني الكان دراني تين واتو كوچريتي الكان جرى كنانوان اللانفتو في طواحين جرماني ومرة كجيرو ومرة كجيرو الكان اللي قما نواجد النواجد ميك أول ما قالتي أفوري يتشون إرقام ربي صلى الله عليه وسلم عليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين عضوا عليها بالنواجد يعني فنافون نواجد كجد أمن أعوك ينرى إلكان ينرى كأما رجل غبارة لما قبنا قدير رئيس لما قبنا ولما قالتي afurii jechuun akkasii kanaafuu kun yeroo idaatanii jettan walumaa galatti ilkaan 32 qabna jechuun kanaafuu jara kana dura beekuun barbaachisaadha yaadannoo fakkeenyaaf amma huruufa harfii kana fakkeenyaaf harfiin kun faadha saan ka bahu qorafa lisaan fiixa arrabaatii fi maca xaraafi sanaa'i culyaa fiixa ilkaan lamaanii duraaniyan kanaafuu jara kana dura barachuun gaafa huruufota dhufnee wal barsiifnu gaafsanii inshaa allah bakkeesaa waan dura baranneef yeroo san fiixa arrabaatii fi fiixa ilkaanii yeroo jennu nu dhibu jechuudha saniifi dura jara kana baruun barbaachisaadha jenna kanaafuu inshaa allah kutaa itti aanutti huruufoonni eessarraa huruufoonni asirraa ba'an eenyu eenyu ka jedhu laalla حرف اسمرت أبناء السلام عليكم ورحمة الله وبركاته